topic isaa. Erga dhufte yoo isiin dhiyeenya dhuftee miti waa heddullaadhaanii nama ilmoo namaa nama rakkisuu miti. Haasaa ati haasoftu kunillee akka ati haasoftu kanaa miti. Okay? Akka ati haasoftu. Nan fahamne nan fahamne ani osoo nama ilmoo namaa nama ilmoo namaa rakkisu ta'uu taateeti jechuudha. Mallaqa kiyya baase waan tokko hin hojjedhu. Akkuma ati jette kana yookaan dabarsee mana madaamii galcha yookaan dabarsee akka fedhe godha. Okay? Laal Arafaat Toofiq. Kanan arga laayidii dalaysiisan si san si karaa karaan jiru bara. Sin dhiisanii waan kana itti amani. Na dhaggeeffadhu. Inni lama nama taata. Dalagaa shuuf damooza isii. Haa. Walii gallee? Kanaan ala jechuudha. Laal atillee jechuun haasaan kaleessa waliin haasofnee fi Maal haasaa kun gilxima simi ani maal sin jedhan kan hoo danda'amte abbaan fedhe viizaa itti haa dalagu kanuma si himaan an kalaama lama beeku viizaa itti haa dalagu abbaan fedhe yookaan immoo adabatteen teessi dheengadda maal jedhaanii ture arafaatiin jettee namaa dhageettaa hin dhaga'in Mariyam waan sin jette bultaa hin hin bula ee Mariyam waan sin jette hin dhageettaa ee jette jettee namaa hin dhageettaa hin dhaga'u hin dhiistaa waan Mariyam sin jette hin gootaa ee hin godha Wanna isiin jette mara hin ajajamta? Ee hin ajamu. Damooza isiin sii kafaltu already sii ta'e naa ta'e jettee teetta? Ee naan jette. Waa kana hunda ee naan jette. Ee naan jennaan already haala kanaan yoo si faana teette Mariyam si faana haa deemtu. Yoo haala kanaan hin deemne visa irraa haa dalagu abbaan akkas jedhu sun jarumatti ani gadi bahee dubbadha siin jedhe. Kanuma siin jedhe karaa. Biyya kana keessa oluma ka'aniituma oluma ka'aniituma yoo micattii tani idaa mootummaa keessa galchanii boru Oromoon gabbaatee wal kadhatteen alatti jechu akkuma ati jettu kanatti gaduma ba'anii guyyaa 2 irraa hojjetanii ani waa Kuni baraan ammoo waan fedhee waan qabataan si himee bar. Wanni jiru kanuma lamaan. Yoo kaa si faana deemtuu ammuma. Yoo si faana hin deemnee ammuma odoo hin dalasiisne dura already gara takka gara takka jecha. Ati naa tahe jettee lama jaha as biratti amma mucayyoon tuni tunniin sin dhiisu ummanni yaani commentiin namaa sin dhiisu kana si hima kana amantee yoo waliin deemta tahe waliin deemta malee Mariyam sirraa dhoorguu hin danda'u akka namuu sirraa dhoorguu hin danda'u sammuu kee yoo tahe malee ati jabduu gaafa taate jettee namaa dhiistee mucayyoo san bichaa control godhuudha ati Arafaat si ta'aa jirti ee abbaan fedhe boolla haa seenu Arafaat yoo si ta'aa hin jirre garuu ganamuma kana ofirraa nama si hin taane wayii ofirraa as as xaggaata naan taatu lakki ofirraa hin barbaadu. Naa ta'aa jirti namatu gorsaa jira malee yoo jette isii hin qajeelfatta. Ummanni Ani boolla seena. Ummanni ani hir'isa. na dhaggeeffadhu ani ammallee kana wanni jedhe ati na fahamuu didde malee jechu mucattiin akkayyuu ta'uu akka fedheyyuu ta'uu nama afaan wal beeku nama wal fahamu dhageesse nama wal fahamu wanni nan jedhe mari warroota keessaan dhufanii karaa whatsaappiitiin Maryam akkana si goote Laal osoo rakkoo takka isiin fakkeenyaaf rakkoo takka qabaattee isii hin argin fira isii fakkaatanii akka nama fira isii fakkaatanii jechuudha dhufanii warroonni akkasii warroota yookaan inbox tiiktookiitii mitii beeki qofa warroonni akkasii dhufanii jechoota hin taane subhaanallah micayyoon tun ilma namaati boru mataan dhukkubuu danda'a yookaan hin beekamu Warroonni jechuudha dhufanii Maryam qoricha nagaddiif, qoricha gurgurtiif wantoota hin taane mucayyoo tanaan jedhaniif jedhaa jira malee ani Ok naa gale bee maree hojii ati fudhachuu hin dhiisne kana immoo sirraa hin dhiisan sin jedhaara kaan kana wallaahil aziim si hin dhiisan haa akkana dhiisuu jettu baate isaan akka hin dhiifne beekaa bar Fatii akka hin dhiifne nin beeka bar akka hin dhiifne nin beeka walaakin jechuudha akka namaa tokkotti wanti kun osoo jechuudha osoo boru wanti biraa hin dhufin Ummanni Oromoo kana dhagahuu qaba. Osoo an waa takka micayyoo tana hin godhin, osoo micayyoon tun hin beelayin, kuno laal ID isii hojjedhe kabajaan baasee fidee biyya namaa kana keessa isii rakkisutti hin jiru. Fidee mana kiyya dalaysiisee mindaa isii dhoorgachaa hin jiru. Warri akkana jedheef whatsaappiin dhufee jechuudha. Waa akkanaa kun kana oofu ummata kana gurra haa buutuuf jedhe malee ani yookaan micayyoon tun waliin deemaa hin jirru. Yoo haga fedhe waan fedhe ta'e ila mana madaamiititti illee jechuun namni wal lolee madaamiin wali bu'ee boo'ee fixatee icci jedhee waan meeqa jedhee akkasuma waggaa sadi afur fa'a waliin dabarsa. Walii gallee mana madaamii yoo deemte osoo hin lolamin osoo yookaan waan takka hin jedhin madaamiin isii ergattu hin jiru. Walii gallee kuni jechuun namni wal danda'a. Nun nama afaan tokko dubbatuu miti yoo afaan tokko illee hin dubbanne nama afaan hin beekneenu namni akkasitti hundi isaanii jechuun ijoolleen ati biyya namaati argitu kun hundi jechuudha akkasuma jiraatan walii gallee miti. Ani amma bee ani sumaaf yaadeetti wallaahi lazim Mariam kiyya sumaa miti sumaaf yaade maal sin jedhe beekta Arafaatiin yoo itti amanta ta'e amma Arafaatiin yoo 100% mucayyoo kana Itti akka an amanti itti ajajetti na amanta yoo ajajji jettu kati gaafa gaafa achi Yaan keessa itti amanta yoo sin jedhu na dhageeka ammuma ammuma bee amma bar wanni ulfaatu bar ati yeroo wayii dubbatta malee nama hin dhageeffattu. Yoo itti amanta ta'e isii hin qajeelchaa waan jedhu tokko sii galee akka ati jettetti sii bulaalutti gaafa ta'e oduu namaa dhiisuun dirqama beekta. Kana himuun kee illee dirqama naa gadashi. Dubbachuun kee bareeda baga dubbatte. Haa dhaga'u namni dhagee. Anillee hanga tokko marrajaa hin qaba hin beektaa miire iskoortii haa ta'u jechaaf dubbachuun kee bareeda. Garuu amma boodaaf ammaaf amma boodaaf Arafaatiin yoo shakkiirraa qabaatte yoo jettee namaa saniin deemti akka an ajajetti hin bultu dalagaa dalagattee nama jijjiiramuu miti jettee yoo ka itti hin amanne ta'e mucayyoo tana ammallee hin araffanne sii galee yoo lakki hin homaa hin taane naa deemti qajeeltee akka an jedhutti naa deemaa jirti jette ahla wasahlan jedhii fudhadhuuti ofirra qabadhuuti waan jiruun waliin deemaa yoo lakki jette garuu ammallee sa'aatiin hin araffanne lakki danda'an jiru oduu kana mootu ani boodullee hin qaaqamaa qaaqa kan danda'u gaafa jettullee yoo ta'e wanni araffane wayii hin jiru. Kanuma lamaan siin jechuudha. Maaltu na rafade yoo jettu masala. Yaani amma sa'aatii kanatti of amma sa'aatii kanatti wanni ati baaste yoo mallaqumaa mire yoo ta'e illee yoo garas illee ka deemu wanni ati amanuu qabdu yoo jettee namaa hin dhaga'u jette okay ayyi yoo garuu jettee namaa boruqaa qabu san illee hin dhagaa yookaan if boruwaa wayiin harka mucayyoon kun zoorti jettee shakkii kan irraa qabaattu ta'e wanni waliin si cinqu hin jiru baatii mana madaamii haaseentu mallaqa san itti kadhatanii yoo warri akkas jiraaru sun itti kadhatanii dirqama godhanii haaseensisanii yoo garuu ati lakki itti baaseera mallaqa hin Isaanuu laali isaanuu laali. Wanni ati fahamitti jira bar. Wantummaan isaan waan hin taane narratti oofan dhufanii jechuun narra oofaa jiran yaani akka nama amma yaani akka nama mucattii tan yookaan miidhee fakkeessanii jechuudha. Mana madaamii galii Oromoo jala maaliif hojjettaa Arusii jala maaliif hojjettaa jechaa jira sii galee. Eshi kana hin dandeettu ati maroodiya kana hin dandeettu waan itti baaste nu himi kana hin dandeetta jettee jedhan dhiisi bakka dhiisitti mucayyoo kana control godhi yoo hin dandeenye ta'e hin danda'u garaas jette jettee akkana hin danda'u bas waan haganaa baase mallaqni haganaa hubay irraa kafalaa akkana iyyuu jedhi dubbadhu kana lamaan wanni si cinqullee hin jiru mucayyoon tu yoo kasi fayyaddu ittiin deemu yoo ofillee ka fayyaddu yoo ofillee hin fayyadne sillee kan fayyadne itti dhiisi sii galee waan itti dhiisi siin jedhuun kana immoo mallaqaan ni qabamu mallaquma deebi'u kana kana immoo cinqiin sin barbaachisu. Atillee hin cinqamin nullee hin cinqamnu wanni biraa jira warri inni taanaaf jedhu yookaan ni goonaaf jedhu haa godhuuf yookaan sii galee maa boru ganama biyyatti hin deebi ati maaliif cinqamta as biratti yoo kasi baasaa jiraatte iqaamaa irraa daladdeemi waliin deemi uummata dhiisiiti yoo kasi taqqamaa hin jiraanne immoo waan baaste sanuu as madhu yookaan isittuu kafali jedhiin dirqama kafalti kafaltee gara wayii haa deemtu nama harka qabu nama maal qabu warri yoo isin kafaluu hin dandeenye irraa kafalu sun kafaleetu bakka wayii haa godhu dubbii namaa kan wanni dhume dhume sii galee malee jettee namaa si dhiisan. Atis yaaduma atis jechu atis jechuudha atis yaaduma isaaniitti galteef ka'a. Yaani yaada isaanii yoo siin jedhu mucayyoon tun jechu yaafati. Ani akka ati barbaadu naan galle akkasii si bira teettee daladdu feetii afaan akkasirraa qabaniifi naan galle bara. Amma akka gaaf duraa waliin haasofnee deemne iyyuu akkanuma siin jedhe yoo adabattee teette hin teetti.